Ashamaar kafuunee attam jirtu daawwattoota keenya attam jirtu nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Bakkuma jirtan hundumaatti nageenyi koo as magaalaa Cambridge biyya Ameerikaa kanaa ka'ee hamma daangaa lafaatti, hamma bosona Oromiyaatti, hamma Afrikaa kibbaatti, hamma Awurooppaatti, hamma Awustiraaliyaatti, hamma Antarktikaadha namni jiraayi, hamma Kanaadaatti, Kanaadaa keessa warra mataa rifeensaa hin qabne hin ilaallatu, warra rifeensa qabu, hamma Ameerikaa kanaatti nageenyi koo isin haa qaqqabu. Attam jirtu? Nagaadha attam jirtu isin? Har'a artistoota kanatti ergan gadi bu'eetu bubbulegaa amma guyyaa lakkoofsisee artistoota Oromoon qabdu kana tokkoonanii guyyaa dhaloota ishee duraa ka'ee hamma ammaatti waan isheen itti jirtuu fi waan isheen nu gumaachitee fi waan isheen nu balleessite hundumaa gadi fideeni tokkoonidha hunkuruu jalqabaa. Taajjabbii 970 meeqa dubbistaniitu warri dubbista warri dandeettii dubbisuu qabdan ijoolleen obsa qabdu ijoolleen qubee biyya keessaa bu'aa taajjabbiitiin sammuun qaramee ijoolleen hadha liidarshiippii gurguddoo yaa'aniiru. Amma immoo maaliif dubbiidhaan gaditti wannoon jenne uummata mirqaanaa kana jedheetanii viidiyoodhaan istiidiyoo tolfadheetanii istiidiyoo bareedduu kana istiidiyoo kana hin jaallattu gaa maali namni istiidiyoo koo jibbu jira. Istiidiyoon ODM magaalaa kana keessatti hundaa'ee gulaalaansaa ana, barreessaan miidiyaa kanaa ana, kan oduu dabarsu ana, aankeriin ana, hunduu ana. Aan tokko nama hin qacarannee nama naa qacaruu diddanii namni ulaagaa taajjabbii guutus ulaagaa ODM guutus gaazexeessitoonni waan jirtu natti hin fakkaatu hamma dhalattutti kophaadhuma koonii oofa jechuudha. Har'a guyyaa har'aa kana mucattii huqqattuu kana bukkeen irraa kaasa. Mucattii kana jechuudha ilaalaa jirtu gadi jedhu. Mucattii kana natti kakataa jirti bukkee irraa kaasa. Eessatti utoo hin dhufiin kun beeksisa akkuma jirutti ta'ee attam isinitti jira dhukkubni koronaa kana? Maal isinitti jira oduun koronaa kana? Maal isinitti jira? Attam isinitti jira? Silaa namni keenya amma naannaan jiru kana barattoonnis doormitti nam'itee faranjiidhaa tolu kanuma bishaan kanaa fi daabbooruma kanaa jennee bulluyyuu malee baay'ee rakkisaadha. Gadi hin bahiinaadha. Ani immoo waan amalaa tokko qabaa waan mallakkee lama Starbucksiidha gadi hin bahe yeroon gadi bahu gadda poolisiin natti kakate. Kanaaf biyya ormaan jira qoyyaa poolisii jedheetanii bunichi nattaafu jedheetan poolisii koo bakkeetti dhiiseetan fiigeetanii appaartimentii kootti galeessanii jechuufani. Rakkoo guddaatu jira biyya ani jiru kana. Biyya Oromiyaa keessas lakkoofsi daddabalaa jira laagaa lakkoofsi biyya keenya lakkoofsa abbaa duulaati. Nama 40 wayiidhaniiru kan qabame namni miidhame immoo nama 2 ga'eera ta'een beeku lakkoofsa abbaa duulaati. Herregni herrega abbaa duulaati. Herrega biltiginnaatiin amanamu hundaafuu kanarra jirra dhimma Oromiyaa jechuudha. Oromiyaa quban qaba dhugaadha. Oromiyaa ma keessa hin jira ergan gaafa dhufee biyya Ameerikaa kana keessa miilaan ejjedheeti lafti an jiru lafuma kana. Lafa kana hin jira sammuun koochi jira qalbiin koochi jira uummanni koochi jira. Ani quuqamaa sabaati. Dhuguma kooti quuqamaa Oromooti. Dhugaa Waaqayyo naa guddisu. Ankoo jajuutti boodan deebi'aa ka'een mucattii kana jajuu jalqaba. Maqaa kenneeraa fi maqaan artistii kana Biyyoonsee Oromoon jedhe. Yetaa baatee beekan gulummaa jedhamu mucaan tokko. Biyyoonsee Oromoo. Warri seenaa Biyyoonsee beektanii sirbituu beekamtuu biyya kanaa warra adii kanaa. Yeroo seenaa ishee odeessanii asii yuunivarsiitii kanatti waraqaan waa'ee ishee dhiyaata.
sirboonni isheen ilaalamu hin boo'u faranjuun maaliif nan hin jettu jaalala. Jaalala Biyyoonseedhaaf qabanii fi baay'ee boo'u suuraa ishee fidee agarsiisuu hin danda'an ture hin feene har'a lubbuun hin jirtu. Egaa isheen miliyeeneriidha. Cimtuu sooretti egaa kanarraa kan ka'ee kana dubbachuun isaa namatti cimaa hamma mana sagadaa Biyyoonsee uummatanitti ga'anii warri adii. Ani isa hin fudhu ani amantii kana baay'ee waan hin jabeessuu fi nama maqaa waan lafarraa kanaatti sagadu fudhu ani. Dhugaa alhamdulillah ani rabbi tokkicha waaqa tokkichani amana malee hin jaalladhu waan akkasii garuu kana sitti muun kan na barbaachisee fi hagam Biyyoonseen sammuu adii sammuu nama baratee sammuu piroofeesaroota Harvard barsiisan kana akkamitti akka isheen qabattee jirtuni na ajaa'ibe. Gaafa kana teenyee ilaallu akka Oromootti namoota qabnu dubartoota qabnu aartistoota qabnu kana dubartoota jajjabduu keessaa fuunee agarsiisuun dirqama ta'a. Kun immoo hojii miidiyaati. Kanaafani mucayyoo kana har'aa isinitti agarsiisuu barbaade cimina ishee. Tokko artistiin kun yeroo tokko akka findaataa kana isin taati. Artistii cimtuudha dhugaadha. Artistiin kun aadde SAALIYAA Saamii kun cimtuudha. Tokko mucayyoon kun haadha korommii lamaati. Korommii jedhu biyya keenya. Haadha dhiira lama. Dhiironni lamaan kun har'a yuunivarsiitii jiru. Ijoollee qabaachuu ishee qofa utuu hin taane. Singil maamii jedhu biyya kana. Singil maamii, singil daadii. As ga'een bare. Egaa lafuma jiranii waa baratu narran ilaalina singil maamiin singil daadiin kun baay'ee cimaadha. Baay'ee cimaadha. Hojiin koo waa qo'achuudha mini qo'adheera jechuun ijoollee kophaa guddisuu jechuudha. Biyya sinuma jira kuni asitti afaan jalaa ta'e malee mucaan kun erga Qamariyyasuu fi suuraa ishee fiduu hin barbaanne Qamariyyasuu fi intala bareedduu kana bira suuraa namittii sanaa fiduu hin barbaanne. Garuu gidduu kana dhufeen irraa galcha kophaatti. Qamariyyasuu fi ijoollee dhiiraa lama ijoollee warqii fakkaattu itti gatteetu biyyatti baddee amma qonnaarra jirti. Hojii aartiyyuu dhiifte fakkaata. Lafa kana bilxiginnaa kanarraa kontoraata guutteetu qonnaarra jirti. Haqottu nu fayyaddi. Aartistiin kun takka qotte biddeenumayyuu nama nyaachiste maallaqas funaannattee Ispoortis gootee Oromoon fayyaddi jechuufani jajuu tuffachuufis miti garuu korommii lama intala kanatti gattee deemte intalli kun cittee gudunfattee jabaatteeti barsiifattee ijoollee lama kolleejjiidhaan gaatte intaloon kun. Kanaaf intala ajaa'ibsiifamuu qabdudha miti Oromoo miti. Namni ijoollee guddisaa aartii keessa jiraataa jireenya ittan dhufa kana jireenya barumsaa jireenya piroofeeshinaalii tattaafataa biyya galaa hojii gaarii gumaachaa wannoo jechuun hin cimamoo hin jiru. Dubartoonni amma na ilaalaa jirtan kun beekan kun makka itti na ilaalaa jirtan kun ingootaa kana dandeesse. Ijool dhalchee dhiirri tokko dhiirri gara dhabaan tokko waa yaadne tokko sitti gatee ijoollee 2, 3, 4, 6 sitti gatee deemee mataan kee hin dha'u yookiin immoo qoya afaan wayiin dubbadha hin fanadda. No salphaa miti singil maam ta'anii ijoollee guddisuun baay'ee cimaadha. Sabboontintiin kun cimtuudha. Jajuunii qabdu maalirraa barattaa kan jedhudha. Waarraa barannagaa kanarraa. Kanaaf artistoota akkasii kana artistoota qofaa miti gaa dubartoota Oromoo gaafa kaanu dubartoonni haadha, obboleettiidha, haadha manaadha, gootaa, gara laafeyyiidha. Baay'ee waa'ee dubartoota Oromoo akkuma waliigalaatti immoo waa'een dubartii
salphaa miti waa'ee dubartii gaafa kaafnu immoo dubartii warra dhiyaa kanaa fi dubartii warra kan keenyaa wal bira qabnes hiikkaan dubartii gaafas nu gala. Biyya kanatti walqixxummaa waan jedhamutu jira. Walqixxummaa maali? Caalmaatu jira malee biyya kanatti wantoonni gurguddaa lakkoofsa tokkoffaa irratti mirga qaban warra akka dubartii kanadha. Dhiirri kaasa biyyaa sana rukutee maal godhee humnatti agarsiifatee wanni sun hin jiru. Asii kabaja guddaa qabu poolisiin morma kee qabee iddootti sigatutti sigataa. Biyya kana keessatti sareen mirga guddaa qabdi tarii isaanitti aantee lammaffaa baati laata dhiirri gara gadi. So biyya keenyatti gaafa hiikkoosaa waa'ee dubartii gaafa biyya keenya keessatti kontekstii isaa ilaaltu gaafa sanadhaa maalummaa dubartii fi ba'aa dubartii irra jiru gaafas barta. Egaa inni biyyatti baree inni akka Amariyasuuf kun inni diktaatershiipummaa bareessuun ijoolleetti gatee deemus isheen kutattee ijoollee ishee guddifatteetti jechuufanii egaa dubartiin kun singilmaamii taatee cimtuudha mucayyoo jajamuu qabduudha siniin jechuufanii number 1 isadha. Number 2 kan yeroo baay'ee dubartii kana ajaa'ibsiifadhu seenaa anthropologistoonni yookiin historiyaanonni dhaqanii qorachuu hin dandeenye as biyya Kanaadaarraa deemteeti lafa amma kana ga'u tikkeetta kutattee tikkeenni rakasa miti baasii miti qarshii 2 miti yookiin qarshii 4 miti isaan biyya deddeebitee waan biyya keenyaa kana waan bara weelluu isheen hojjettu anaan akka malee dookumentariin ishee weelluu isheen faaruu isheen hojjettu anaan na dhiba. Walaloo eenyuyyuu barreessuuf garuu mucaa cimtuudha eenyu namanaa sirba ishee tokko waa'ee waan baraa irratti waan ishee jette tuuna dhageessifta ta'e natti tola. Dhuguman isiniin jedha waan baraa jette. Biyyichi abbaa qabatti. Italy. Maalifanii yeroon taayis naggeeffachiisu hin qabu malee baay'ee bareedaadha. Biyyichi abbaa qabaa jetti. Ana nyaatu qaxalee wayite anillee beenxeedhaa ka'eessu warri beenxeena dhowwuu sirba ergaa isaan jaalladha malee amantii koo keessatti sirbi hin ta'u. Kanaafi biyyichi abbaa qabaa walaloo qabiyyee walaloo isheetii gaaf tokko dhufee irratti hojjedha yeroo argadhee yoo isheenis waa karaa mana baankiitti waa gashitee akkan xinnoo buna kana wannoo dhufe jechuu kooti. Kanaafi artistiin kun nama seenaa ol nuu keessedha. Waan biyya keessa jiru matakkaliin deemtee iddoo adda addaa deemtee raayyaa deemtee walloo deemtee dhuguman isiniin jedha artistoonni keenya. Egaa artistoonni Biyyoonsee jalqaba irratti si wannoo hedheera isheen miliyeenarii amma isheen kun garuu miliyeenarii tuun taane mana faranjii keessa gugguuftee waan qabdu hunda goggattee tikkeetti xiyaaraa kutattee achi Finfinnee sana geessee immoo deemtee dhattee baadiyyaa sana keessa riskii guddaa nama fudhatu ijoollee 2 qabdi ijoollee ishee jalaa waa ta'uun barbaaddu ilaalaa shufeeriin konkolaachistoota keenya ilaalaa namoota geessan ilaalaa wantoota bosona ilaa waan baay'eetu jiru. Sana hunda keessa deemtee dookumentarii isheen hojjechaa turte waan salphaa miti. Waan salphaa miti namoota akkasii kanaa farankaan kennineef nuyi wantoota amma dhaggeeffannu waa'ee maalii waa'ee dookumentarii ishee waa'ee maaloo ishee saantima tokko tuun baasiinidha YouTube irraati bananneetu nuti itti enjoy goona addunyaa kanarraa garuu isheen waan qabdutti mutuutu xatteetii hojjettee fiddeetu kun kennaa keessanii fudhaan hojjette.
kuni kanan Oromoodhaa gochuu danda'udha nuun jettee galata qabdi moo hin qabdu? Qabdi moo hin qabdu sirra? Saaliyaa Saamii karaa baay'ee qeequu dandeessaa. Anis gara dhumaatti waan dhufe kuwaa godhu tokko jira. Amma dhumaatti na duukaa ta'a. Isa miti amma dubbiin amma jabina dubartii kanarraa dubartii kana qofa miti kan biyya alaa keessa jiru. Inni Ameerikaa keessa, Kanaadaa keessa, maaloo keessa kan jirtu maalati lakkoofsa qabdaa dubartiin Oromoo atumti kan na laalaa jirtu kun amma waan mucattiin kun gooten goota. Kanaaf dubartoonni keenya akkasii kuni yoo galata nu biraa fudhatan yoollee waa kennuu fi dadhabne lakkoofne gatii dadhabbii kee, gatii geejjiba kee, gatii mala kee, gatii xiyyaaraa, gatii namoota modhattee Finfinneerraa baandii kana fudhattee olii gajjooraa turtee gatii mana muuziqaa gatii maalii jennee lakkoofne yoo kennuullee dadhabne ayizoo beektu ayizoo afaan jira. Afaan keenyatti abshiraanii afaan keenya moo afaan arabaati? Waanuma ta'e jabaadhu jennan moo maaltu nu rakkise? Jabaadhu jettaniittu jabaadhu mucaanana jettaniittu nan beeka namni as ba'ee waa jedhu dhagaan namni waa hojjetu moo namni waa hojjetu maal beekan gulummaa danaa dabalatee dhagaatutti guuraa miti. Kanaafi dubartiin kun dubartii cimtuu ta'uu ishee akka isin naa beektanii fi tokkicha irraa siqee suuraa ishee tokko tokkoon akkasiin ilaaltaniifan sinii eeyyama. Iskiriinii jalaa siqeen akka kanatti akkasiin daawwattanan suuraa ishee tokko tokkoonanii isin agarsiisa. Gaafa barbaaddes cimtuudha intalattiin yabbatti gaala kanas baadiyyaa keessa deemte gammoojjii keessa deemte waanuma danda'ameen olii gad deemte hojii kana hojjettee nuuf iddee turtee siniin jechuufani aadde Saaliyaan kuni gammoojjii isaa baddaa isaa keessa deemtee hojii nu hojjetaa turtee nan deebi'e istiidiyootti deebi'e. Gaa akkas ture kanaafi dubartoonni akkasii kun iddoo kana jette ammaan Walloo Oromiyaa keessa taa'ee yuunivarsiitii keessa barsiiseeyyuu egaa miindaa yuunivarsiitii beektu yuuti gaaf tokko Walloo dhaqee hin beeku. Ani Oromiyaa keessa taa'ee dhaqee daawwadhee hin beeku. Uummata keenya Walloo. Uummata keenya raayyaa dhaqee gaafadhees hin beeku. Barumsuma keessan barsiisa malee tiyoreetikaalii waanumanii dubbiseef waan jedherraa malee dhaqee qaamaan uummata keenya uummata ciiqamnaa jedhee dubbisee hin beeku. Isheen garuu Walloo kanas deemtee wajjiniin teessee dhadhaas dibattee anuma isaan fakkaattee maanguddoota jala gatteessee achii boodamoo mitiire nu akka barbaadde wannoo jettee isaan taatee uummaticha taatee muuziqaa bareedaa tokko hojjette eenyati sirba Walloo irratti kan isheen maaliif yeroon taa'ee dhaggeeffachiisu hin qabu waan ta'eef qaa'ee qomoo koo warra Walloo jette. Yeroon artistoonni naannoo tokkotti dhalatan deemanii naannoo biraarraa hojjetan akka tokko natti tolanaa. Namoota hojii akkasii hojii gara fuulduraatti fideetanii miidiyaa koorratti galateeffadhaan. Mucayyoon kuni gara sanas gara Walloo kanas deemtee gara Kamisee kanas deemtee waan ergaa qabu waan dhama qabu faaruu kana waan akkasii kana nu hojjetteetti galata qabdi moo hin qabdu? Galata qabdi moo hin qabdu nurraa? Kana qofa miti waan isheen hojjettu utuu tokko tokkoon dubbannee fixuuyyuu hin dandeenyu gara raayyaa kanas gara maalii kanas deemteeti mucayyoon kuni hojii gaggaarii nu hojjette utuun hojii ishee tokko tokkoon
agarsiise baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii yeroo ammayyuu hin qabnu malee mee sekendii lamaaf sirba isheen garaa mala. yaadadhu duudhaa abbootii keenya hin dagatiin barsiisa guddaadha hin dagatiin jettirate kanaaf fiilmii ishee faaruu ishee sirboota ishee documentary everything ilaalaa YouTube keessa jira waan ta'eef ilaalaa fi YouTube ishee illee subscribe godhaa fi saaliyaa saamii kan jedhu YouTube tokko qabdi YouTube sana illee subscribe godhaa fi maali doolaara tokko kennuu fi dadhabdee subscribe sekendi tokkotti yoo tuqxee fi isheedhaa fi yeroo ammaa kana artistoonni akkasii kuniitu subscriptionii miliyoona tokko faa qabu ta'ee waan hojjetan kanallee fidanii achirraa namni lakkoofsa nama ilaaleetiin gaaf tokko gatii geejjibaallee taatiif gochuu hin dandeenya dhaqaati am sineegam beenu dhaqiiti saaliyaa saamii jedhiiti subscribe godhe moonsi hin duutu godhe habashoonni miliyoona tokko tuqaamee maaloo subscriptionii YouTube amma qaba. Haalati immoo yoo gooteef wanti sittirratu maaltu jira inaaf maali naafta maa gooteef paastariis ta'e sheekis ta'e qeesis ta'e akka koo kana wangeelaawwis ta'e maalis ta'e dhaqii subscribe godhiif waan tokko rakkoo tokko qabu. Kana jechuun gaafa isheen waa maxxansitu dafeesii dhufaa waan sana bantee ilaaltaa jechuudha. Ittiinis artistoota warra biyyaa hin jajjabeessiti. Isheen amma ta'e biyya faranjiiti daabboo kanas cucuuffattee rumayinuma jiraatti warra kan biraa artistoota biraatti na gargaartuuti subscribe godhaa fi tole cimina artistii kanaa lama qaa godhee xumureera miti. Tokko maalan jedhe single maamii taatee ijoollee ishee guddifattee kolleejjiidhaan ga'atte. Egaa shumtuu ijoolleedha garuu shaan akka aadaa keenyaatti daftee heerumte natti fakkaata. Daa'imummaatti heerumte ta'a aadaan keenya akkas. Lammata irratti waan silaa hayyoonni hojjetan waan anthropologistoonni historiyaanonni hojjetan seenaa iddoo namni lixuu hin dandeenye nama tokko nama kan jechisiisu addummaan nama maali beektaat waan namni kan biraan hin yaalle tokko yaaluudha. Artistoonni biyya keessas jiru biyya alaas jiru garuu yaalii ishee yaalte maali karaa kan biraatiin nattee deemtee iddoo namni hin qaqqabin raayyaa uummata matakkal uummata walloo achi deddeemuun that is really the uniqueness of this artist. Baay'ee cimtuudha dhugaa baay'ee kun ciminadha baay'ee cimina guddaa waan namni yeroo mallasaanii laga Abbaayini maal godhe tokko maal jedhaniitu faarsuu jalqabani beektaa Abbaayini yedeffare jegna mootonni 5-7 jaani maali darbite suni laga Abbaayini hidhuudhaaf iyyaanne iyyuu ennaanii mallasaadhaanii Abbaayini yedeffare jegna jedhaniin faarfamaa ture isiniin jechuufan isheen kunis iddoon namni hijaaliin dhaqxee yaaltee keessatti argamtee waraabbattee dhuftee maal jettee maallaqa namaatiin mitiga maallaqa ofii isheetiitiin maal hojjettee kana gootii ittan dhufa dafeensi gaggabaabsa intalli kun cimina ishee keessaa inni meeqaffarra ga'eera ammaan inni sadaffaan immoo inni sadaffaan intaloon kun ittiin an ishee jaju regardless single maamisa taatu artii kanaan biizii isa taatu intalattiin kun ciminni ishee inni guddaan immoo hojii professionaalii kwaa laayin narsii keessumattuu yeroo ammaa kana nu barbaachisti iyyuuti dhuguma nu barbaachisti maaliif wanti koronaa vaayirasii kun waan cimaa waan ta'eef ila biyya alaa keessatti ijoollee guddisaa single maamii ta'a
aartii kana immoo wanna jecha aartii kana immoo hamma humna ofii saba ofii gumaachaa qalama xinnoo tokko baratanii haqanii hospitaala faranjii keessa dhaabachuudhaaf carraa argachuun cimina guddaa. Jabina guddaa dhugaan isiniin jedha. Kilaasii biyya kanaa fudhachuun kilaasii biyya faranjii fudhachuun murtii guddaa barbaada. Murtii guddaa barbaada. Sitten hima namoonni kilaasii fudhataa hin jirre eela keessan sinii bareeda. Dhugaan isinii beekan. I know dhugaa baay'ee maaliif beektu jireenyatu wal'aansoodha. Manni faranjii biyyi faranjii baay'ee cimaadha. Biilii jedhamti biyya kanaa ijoollee warri biyyaa na dhaggeeffataa jirtan kiraa manaatiif hin kaffalu makiinaa warqii fakkaattu kana oofu garuu liqiidhaa kaampaaniin beektaa makiinaa bishaan fakkaattu kana sii kenniteetu waggaa 5-10 naa kaffalisiin jetti ji'aan isa kaffaluu baannaan immoo gaasirraa dubbiin badaadha dubbiin balaadha. Dhallisaa maalsaa joonjoftee of wajjeefta malee mortgage mana faa bitanii mortgage kana kaffalu achi booda manatti yoo kaffalu dhiisanii ji'a tokko lama dabarsanii manatti irraa fudhatti warri baankii maraateera biyyi kun beektaa. Dhuguma salphaa miti jireenyi biyya faranjii. Sana keessa taateen dhalattiin huqqattuun kun kilaasii fudhattee achi immoo hospitaala keessa hojjechuun ishee cimtuudha. Baay'ee kutattuu namaati. Maalirraa baratta ati amma dubartiin ilaalaa jirtu kun haadha koo buleettii koo haadha goota maalirraa barattan tala kanarraa? Kutannoo baratta. Kutannoo baratta. Baay'ee kutannoo baratta. Kanaaf hiyyaaltee jechaadha. Hojii kanaa narsiingiin biyya alaatti bareedaadha. Bareedaadha jechuun wayyaa sakaanirra. Jechuun hojii gosa baay'ee jira akaakuu. Akaakuun hojii biyya faranjii maali gaaf jedhu gaaf tokkoon mata duree fidadhee godhee isin ibsiisa. Hojiin hin tuffatamu. Hojiin garuu maal fa'i kan jedhu nan dhufu. Nan dhufaan siniin jedhe. Na jalaa hin baatan warri ala kanaa nama dhoksitanis hin dhoksinaa. Sababni karabaata goonee yeroo finfinneetti galu no. Waan hojjennu hunda ibsachuu qabna hin ta'u. Waan barbaachisaa ta'e waan ittiin daabboo nyaannu hojjennee hin tuffatiin baga hojjette. Hojiitu nama godha. Baga hojjettee maa hojjette siin hin jedhu ani garuu hojii akkamii jira. Sun fakkeenya gaariidha biyya keenyaaf warra hojii tuffatuu fi hojiin hundumtuu kabaja qaba. Kanaaf intalayyoon kun hojii akkasii waa kilaasii fudhattee tireeningii fudhattee hojii kana hojjettee hojii sanaan dafqitee hojjettuun immoo aartii Oromoo guddisaa daa'imman barsiisaa jajjabaataa hojjechuun ishee jajamtu. Jajamtuun intaloon kun mana faranjii keessaa narsiitota jedhana isayyuu gurraattiidha miti intalli kun jechuun akka biyya kanaatti gaa gurraattii jedhamti. Gurraacha shaanqoo koko kana yoo ta'uu baatu xinnoo saaliyaaniifti garuu ishee bira dhaabattu kan argitu ishee wajjin hojjechuun biyya kanatti dorgomanii gurraachi biyya sanaa dhufte immigiraantiin kilaasii fudhattee dhattee faranjii wajjin dhaabattee hojii hojjechuun achuma keessa miila galfachuun mana qulqulleessuu yoo ta'u maal yoo ta'u sakuriitii yoo ta'u zabanyaa yoo ta'u waan barbaade yoo ta'u tattaafatanii maaliif biyya kanatti gurraachummaan kun rakkistuu waan taateef dhiibbatanii jabaatanii tireeningii fudhatanii achi keessa galuun yes cimina guddaadha. Kanaaf intalli kun cimtuudha. Sadiirra ga'eera natti fakkaataa arfaffaa irratti immoo intala kana yeroo baay'ee yeroo laaltanii intalli kun furdaa amma baaddu qal'oodha. Sheeppii dhumti ijoolleen dubaraa kun sheeppii jechuun egaa dhimma isaatii garuu qal'oodha arfaffaattan ishee jechuufan. Talli kun kan itti ati ishee jechuu keessaa qaamummaa isheen eeggatti. Sii galee amma ulfaatinaa fi qallina wal bira eeggatanii biyya alaa kanatti wannoo jechuun salphaa sitti hin fakkaatin. Salphaa sitti hin fakkaatin maaliif yoo naan jettee nyaanni biyya faranjii keemikaala. Biyya keenya maal jedhu madaabaraa. Madaabaraadhaan xaafii qotuu hin jijjigsa miti. Lafuma borqii kana fuudhee godhee xaafii kana jijjigseetu akkas godheetu wannoo godhamini nyaanni biyya kanaas akkasi.
sodaa jedhu maaliif warshaa gurguddaa keessatti uummata miliyoona 100 kana nyaachisuudhaaf faranjiin istiraatiijii garaagaraa fayyadamti. Isa kaan biyya Chaayinaatii feeti, isa kaan addunyaa kanarraa firuutii feeti, isa kaan kaampaanota warshaa adda addaa warshaa waa biddeen hojjetu kana maalii kana booyyeessa waan hundumaa yoo ta'u nyaanni gosa barbaade yoo ta'uuti. Waan wannoo jedhuu fi waan immoo yeroo dheeraa fe'amee karaarra deemuuf dooniidhaan maaliidhaanii maal gooti waan ittiin waa tursiisu sana keemikaala kanatti naqxi. Keemikaalonni kun tokko qaama namaa keessa turaniitu waan akka kaanserii isa kana akkuma batabbatu waan keessa galee waan ogummaa kun ta'in jechuun akkuma jawaari koronaa vaayirasii nu barsiisuudhaaf jedhee harka dhiqatti tufeetu akka kana keessa hin galwan. Ani amma waan ogummaa kun dubbadha malee wantooti dhukkuba adda addaa kana kanii wannoo godhu kuni yeroo akkasii kana keessatti sheeppii of eeggatanii nyaata xiqqeessanii nyaata immoo filatanii nyaata intala kana waa ishee nyaattu illee beeku taajjabbiin garuu waan dadhabu raqee qorataa waan akka baalaa raafuu firuutii nyaachuudhaanii of eeggatanii qaamni kun akka inni borgogu na fuufamne akkas gochuu isheetiif baay'ee na ajaa'ibsiifti. Kanaaf immoo akka nu badhutti intalattiin kun mana jiimii kanas oolti fakkaata. Kabaja isheetiif nan kaajala. Iddoo kana oolti intaloon. Argitanii egaa daa'ima guddisaa, aartii hojjechaa, maal gochaa akkaataa akkasiitiin yeroo ofii qoodanii biyya faranjii kana keessatti deemanii dhaqanii mana ispoortii kana dhaqanii humna kana jabeeffatanii argitee lafeen kee akkasii jabaatu akka argitee fayyummaan kee akka argamuu fi mana jiimii dhaquun waan qaban keessaa intala kana akkam godheera jechaadha. Akka kana godhee calii shooxee bareedduu kana godhee nuu kaayeraa jechaadha. Umuriilleen dheeratti intalattiin kun. Maaliif? Nyaata forofottee ofirratti forofottee dhattee goone kaa dhattee jiimii kana sosochootiin fiiddii dhattee wannoo kana gooti. Dhugaa manni jiimii xinnoo ishee farankaa barbaada. Warri na laalaa jirtan anumaafuu ergaamee farankaa waa'ee gaggashaa dhaqeetan tokkichuma wannaa'edha. So hin barbaachisa jechuu kooti. Kanaafi hin sosochooti. Kanaaf wanti arfaffaa intalattii kana akka malee jajuu fi yeroo ishee irraa qooddatanii akka kana sammuun kun maaliin kun amma biyya alaa kana keessatti nyaata kana wanna kana intiniette isa qofa immoo miti. Stresiin kun baay'eetu jira. Stresiin jedhu kun liqiin jira, maaliin jira. Booda keessa si maraacha waan ta'eef yoo baatee fiidde yoo maal goote yoo ispoortii kana hojjette gammachuu argatta. Eksarsaayisiin baay'ee bareeda. Kun iddoo sentariidha. Iddootti dhaqanii kaffalanii wannoo jedhan ta'a. Yeroo tokko immoo yuunivarsiitiiwwanii dhaabbanni tokko gatii gadaanaadhaan isinii kennaa ji'aan waan kaffaltanii dhaxxanii achitti fayyummaa keessaniif waan akkasii kana yoo guutanii lafeen keessaniin jabaataa, sheeppiin keessan isinii eegamaa. Nan ilaaliin dhuga natti araartatti sababii furdatti dhuga furdachuu keerraa dhimma hin qabu akkas si madeessee sitti muufan tala kanarraa baradhu igaleeraa himan sitti maa jiru. Kanaafi wanti gurguddaan arfaffaan itti mucaa kana jajuu isa kanadha. Cimtuudha mucayyuun kunii siin jechuufani nama nana. Sigaleera. Kanaafi intaloon kun yeroo tokko amma yeroo tokko qeeqaan ture miti ani baay'een qeeqaa mucayyoo kana baay'een qeeqaa dhugaa dubbachuudhaaf ta'anii yeroo tokko yeroo isheen itti viidiyoo adda addaa wantoota adda addaa gootu baay'een qeeqaa. Maaliif hin qeeqamu immoo qeeqatti hin darbaga waan gurguddaa afur godheera waan qeeqammoo tokkitti itti dabalee fiitan viidiyoo kana cufa. Tole mitiire wayya mitiire yeroo tokko artistoonni kun waa tokko hin fudhatti ta'een beekuu waa tokko hin fudhatti ta'een beekuu siniif safuudha waan akkasiifaa fudhatti ta'een beekuu dhugaan isiniin jira waan akkasiifaa ta'een beekuu. Waan akkasii ta'een beekuu
yeroo tokko gaa laayivii kanas baatee dhumaa xiyyitii kana beektu nuti maqaan isaanii baay'ee cimaadha. Maqaan isaa Shiishaa jedhama. Akka amantii keenyaatti waan hin taaneef isa kanas irraan darbaa ta'een beekuu yeroo laayiviitti baatu waan jetti. Gaaffiis immoo wanta kana qanxesteetu gaariidha. Wanti kun lafa keenya magarsaa anumtuu qe'ee keenya gurguradheetan dhaabbadheetan ittiin daftara bitachaa ture. Isa kana jechaadha. Isa kana immoo isa kana. Meeshaan kun kana qamaatee jennaan intalli keenya kana qofee taa'ati waan akkasii kana qamaatee jennaan. Egaa beektu waan akkasii kana qamaatee jennaan intalli keenya Saaliyaan jechaadha. Aartii mitiitii xiyyaara helikooftariitutti kennite samii keessa kaachisti. Samii keessa kaachistiin siin jedhama. Gaafii itti dhufa natti fakkaata. Laayivii galteetu dhukkeenurraa kaaste yeroo darbe argitanii amma maaliif dhukkeenurraa kaaste gaafa siin jedhu aarii gidi baafatte shani abbaa ishee godhu yaadatta Saaliyaa gaafa kana laayivii galtee nu baxabbaxxee fixxe taajjabbiin asii gadi si kolaa waan taajjabbiin baay'ee gaafa kana yaadatta. Taajjabbiin waan dagatu. Taajjabbiin seenaa keessan gaariis seenaa keessan isa maaliis isa gaafa mirqaantanii walitti cafaqxaniis inuma isin gaafa sana si gorseen ture hojii maartii hojjedhu malee siyaasa qushaashaa kana keessaa miila kee fuudhii 5,550 kana dhiisee dheetanii taajjabbii bakka fakkaatu surratti gadi dhiiseen ture waggaa 2 dura akkasiin ta'een natti fakkaata. Audio si dhaggeeffachiisu moo viidiyoos qaba garuu audio isaa si dhaggeeffachiisu moo irra darbu moo filannoo keessaniin dhaggeeffachiisu waan isheen gaafas jette dhaggeeffachiisu qaa godhu dhiisu. Warra faradduu kana uummanni shanee isinitti himnaa arraan tan duraanis eegallee ture shirri keessan shira dhaabbatuu miti. Shira cituu miti Oromoon isinirraa murattee jirti. Warra haga isin jala cacahu malee. Ummata Oromoo fixuun ficcisiisuun diina keessatti wayyaanee keessatti nama jaartanii jechuudha. Sun hundi isin hanqateeti biyya alaa keessattis nama wal ficcisiisutti jirtan jechuudha. San addi bilisummaa Oromoodhaa isinii miti. Abaawoon isinii miti. Isinii miti. Isin maqaa wabootii fi maqaa abaawoo uffata huccuu abaawoo uffataniiti keessan Tigreedha. Biyya keessa waan amma haga ammaa dubbadhe kanallee keessan deemu je'eetiin dubbadhe wanni hundi ni baati yeroo eeggatte gaafa gabbaatu immoo afaaniin osoo hin ta'in waan qabnu ammallee waan usnee taa'u jira dhugaan isinitti hima. Isinuma keessa sabboontoota meeqaa jira isinuma warra nama fixu kana keessa meeqaa jira wanni tun bakka itti deemtu laalla ja'anii warri ajaan teessan irratti gabbahaa jirtu tun. Waan namni uumee miti sabboontoonni isin keessa istiif jiran ummatoonni dhagahaniifi falmadhaa ja'anii warra haqa keessa achi keessa jiru gabbaasaa jirudha akkasitti fudhadha. Maqaa kana silaa ummanni kaawaa ootis ODFs dhaabni Oromoo ha jiru hundi qaaccaanis san hundi isaanii alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana qabatanii kaayoo isaaniitiin kobatti falmuutu irra ture. Warri kutaan asirra nama qoodaa maqaa garagaratti nama baasaa jiru isaanii beekadha. Diinni guddaan Oromoo ummata shaneeti. Diina ta'uu isaanii ta'anii warra kana. Namoota akka isaanii bakka hundaa jechuun bakka hundaa ha dukkaana gurgurus, ha harree oofus, ha wallisuus hunda keessaa nama jaarratanii dibbee isaanii dhoon hundi guyyaa eeggattee baate. Nama takka illee hin sodaannu. Nama takka hin sodaannu nama wal beeka alhamdulillah bagan biyyatti deddeebi'e hudduu isaaniitiin beeka hunda isaanii jechuudha. Ani sirbee qofaaf sabboontuun ta'u sirbi sabboonaa naman godhu sabboontuu naman godhu hojiidha malee sirbaan mana jiisuun ni danda'ama bara. Walaloo sabboonaan tokko beekaan tokko barreessee sitti kennee dibbee dha'uu dandeessa bara.
goota taata jechuudha. Haqa walitti himna diinee durafe warri maallaqaan jechuun sirba uummata Oromootiin gowwoomsa ijoollee hannaa ture meeqaatu jira. Haqa walitti himna dibbee dha'uun tuni hafuudha qabdi. Ani qulqullina kiyyaadhiif beeka. Sirba sirbuu qofaanii miti an kan sabboontummaa fi Oromummaa kiyya mul'isu. Fedhu haa dhagahamu, fedhu haa dhiisu, seenaa ijoollee guyyaa boru dhalattee dhaloota dhufu. Bar zamana akkanaa nama abalu jedhanii akkuma nuti amma teenya Mustafaa Harawwee irratti irraa haasawaa jirru kan akkamitti eegoonni kun ka osoo humaan godhin sirbuma waraabeetuma gadhiiseetuma namuma afaan banaa wayyaaneen isin ummata Oromoo ficcisiisuu dhaabuu qabdan olola asii haguma torbaan kana guutuu waan barreeffamu jala deemtanii eenyu jaarsi kun odaa qasee baanan if kabajiyaati if kabajise kabajneeti abbaa keenyaati ali gartanii shaleen if keessa gaddeebi'aati ilaala ooyisadha warri isin keessa jiru hedduu jira isin beeynee fi isin beeytanu hedduu isin keessa jira trust me go back and look bakkuma takka qofa irratti gol why you call me I'm here live haasa'an jiraanii agartaan akka hin dawwaliin gaa maqaa meeshiin godha maqaa isa yookaan asirratti yaadonna why you do this saniifuu maqaa keessan hin dha'u hedduudha isin adabadhaa jechuu adabadhaa nurraa adabadha asirraa illee bakka hundatti communitiin tun hundi dhaaba jala jirti jara keenya maqaa shanee jala jirti hoogganna isaaniiti kanaafuu adabachuu yoo baattan amma is nothing wanniin anjoo kun is nothing adabachuu yoo baattan waan takka naa hima asirratti warri akkana jettanii fi akkana jettanuuti waan takka naa hime wanti shaneen goote maaltu jira nama waliin fixuu malee mention one thing me waan takka hima hin jiru zoonii kibbaa qofa dha'uudha zoonii kibbaa zoonuma kibbaa tana ani tamataana wareersiti mee jira zoonii kaabaatti jijjiiraa gutakka takaabaatti jijjiiraa tabbahaatti hin jiru kibbaa malee jijjiiraa mee maaliif Oromiyaa keessa bosona hedduu jira jijjiiraa so we tired of you kanaafuu nurraa adabadhaa yaazoo kababaa waanini siidhaa ati usirratti hin beektu gaddeebii qoradhu kana gabaabaan maqaa fankee hojiin tantee waan ta'e hundi biyyatti laaqamtee ibsattee bakka irraa dhuftellee salphiftaa jechuudha. Karaattan kutee miira ishee nan hubadhaaf waan ta'eef guutummaa isaatu na bira jira dheeraadhaa isin hin dadhabsiisu waan ta'eefanii kute asirratti garuu waa jechuun barbaada. Viidiyoo kana ija lamaan ilaala. Kan isheen dubbatte kana ija lamaan ilaala. Akka nama baratee tokkotti ichaadha. Akka nama waa xiinxalu tokkotti. Tokko qulqullummaa isheeti. Amma ummanni keenya beektaa ummanni keenya gara Harargee kanaa Baalee kanaa ijoolleen keenya gara sanaa suni qulqulluudha dubbatanii ma baafatu. Oromoo adda adda qoodinaan hin jedhin malee iddoon tokko tokko immoo afaaniin sitti kolfanii hojiidhaan qaa godhanii si ajjeesu. Mucayyoon kun iddoo isheen itti dhalatte maatirii godhaa asirratti. Naannaa isheen itti guddattee ummatichi waan jedhu hin jedhaan baafataa nagaa isaati. Mirqaane dhiisa dubbate sitti araaramuu barbaadan isaa ammuma deebi'ee sitti araaramee ijoolleen akkasiiti. Kanaaf amma ishee yeroo sanatti miirri dhiyaas waammoo yeroo laallu koonteekistii yeroo kun dubbatame. Yeroo sana keessatti yeroo isheen viidiyoo kana waraabdu uummanni keenya ala kanaa wal fixaa turree aaraa turre jechuun jira miti qabsoon kun galman geessu namnu waanuma danda'uun inni dinagdee inni wacu inni barreessuudhaan waa baay'ee goone gara 2014 15 16 17 keessaa Oromoon ala kanaa hin jiru dhugaan sin hin jira qabsoo marra ture maal eegaa turre bilisummaa Oromiyaa eegaa turre waan ta'eef waan hojjetamu ijoolleen duutu kun ijoolleen biyya rasaasaan karaa irratti dhumtu kun baay'ee emotional nu godha. Gaafa ilaalu waan eegdu qabdi mucaa'uun. I'm sure 100% bilisummaa Oromiyaa hin jaallatti. So
waammoo waan eegan komatu nama irraa waan eeggan komatu miti waan shanee kun waan abaa'oo sana natti fakkaata. So waa emotional taate yeroo sanatti isheen waan hojjetu keessatti waan waa tokko waa akka ni dafee dhufu waan barbaadu wanti sun immoo qabsoon keenya immoo obsa baay'ee qabaa piroosesii baay'ee keessa deemee dhufee waan baay'eedha yeroo sana immoo dabalataan immoo biyya alaa kana keessatti maqaa miidiyaataan gandaan amantiidhaan wal qoqqooduu keessatti hojii guddaa summii guddaa kan facaase gurbaa kana ture egaa yeroo sana keessa ijaarsi tunis ture dhagaa ijaarsi jira miti miidiyaan kun reefuma banamaa kanaaf immoo yeroo sana taargetii guddaa godhee kan inni wannoo jedhee mucaan kun ba'uudhaa fi waan ijaarsa abaa'oo shanee biyya alaa kana jirtu mataa ishee cicciruu qaba miidiyaadhaan. Hamma Atlaantaatti ol bahee shanee Eertiraa teessee maal nu goote Oromoon maal goote Oromoof kan gochaa jiru anadha. Ijoollee asii miidiyaa irraa qabsoo kana nuti hojjetaa jira. Baqqalaa Garbaa xaqilaa ministeeriidhaan immoo itti aanaa xaqilaa ministeeriitti piroopoozaalii gadi baafatee yeroo sana keessatti mucaan kun addunyaa kana weerareera. Ofii amantii man qabu garuu iddoo tokko tokkotti immoo isin waan amantii islaamataa waan baay'ee tamsaa ture. Inni kun dhugaadha waanuma mana taajjabbii jiru yeroo sanas barreessaan ture hundi keessan na jibbaa turtanii imeelii namaas wanne goonee waan baay'ee funaannee waanuma jirurraa wantoota baay'eetu jira. So yeroo sana keessatti mucayyoon kun as baatee dheekkamuun ishee jechuun miira ishee baafachuun ishee I don't think waan hammina qabu yookiin Oromoo kana jibbituuf yookiin maaloo kana jibbituuf natti hin fakkaatu. Akka itti ilaalteettaati. Ija kanaan ilaaltaniittu. Yeroo tokko immoo egaa amma yeroo sana keessatti artistoota hidhee maaloo hidhee kophaatti Atlaantaa dhufuu maaloo dhufuu argitee namoota mataa qaban kana siniin qabanne Oromiyaa bilisoomsinaa jedheera waan ta'eef mirqaanaan keenya akka galee ciise kunii jechuun waan godhu qabu waan ta'eef yeroo sana keessatti qabsoo baay'ee humnaan dhiibee dhufe tokko Oromiyaa harkaa kan baase yeroo taa'ee ilaalu. Just this I might be wrong. Dogoggora gochuun hin danda'a. Lammaa Magarsaa fi kana natti fakkaatan. Maaliif Lammaa Magarsaa waanuma qabsoo abaa'oo bakka nuu buutu nutti fakkaattee dhuftee hin taane namichi achi rukuttee sirni nafxanyaa achi lammaa sana dhiibdee amma sirna nafxanyaa nu bulchaa jira. Gurbaa'uun immoo waanuma argitee Oromiyaa harka keenyatti galfanne wannoo jenne waboon barbaachisu balon barbaachisu qeeroo kana boodettee olii gadi maal gootee humnuma laga jirtullee lalaafistee warra OPDO kanaan bakka mootummaan nuyi qabnu kanuma qaba kanuma jala hiriirra jettee wannoo jettee amma dubbiin qabsoon akka haaraatti akka bara 1991 sana haaraa bara 2020 jalqabaa jira kun amma jalqabame already. So yeroo sana keessatti mucayyoon koo kuni wanta kana fudhattee yookiin immoo wanti kana jettee yoo gadi baatee dheekkamtee ani gama kootiin komee amma irraan qabu ulee taajjabbii maal godheera anam irraa kaaseera. Uleen taajjabbii koo irraa ka'eera akka kootti. Yeroo tokko immoo sirnaa fi namoota wallaaluunis amma shanee maali abaa'oo maaliyyoon kuni kaayyoon abaa'oo kaayyoon magaariidha. Namoonni abaa'ootti miseensa ta'anii yookiin miseensummaa kana deeggartoota ta'an immoo perfektii jechuu miti mucaan tarii isaanittis aarte ta'uu danda'a. An akka ittiin gargar baasee ilaala jechuudha akka kootti. Ani miseensummaa abaa'oon qabu garuu kaayyoo abaa'ootiif hojjedha amma no bareettee jechuudha amma waa naa iftetti kan hojjedhu kaayyoo sana. Kaayyoo sana jechuun maal jechuudha? Abbaa biyyummaa Oromoo, hiree murteeffannaa, Oromoon kan isaarratti abbaa ta'uu. Isaan kun anaan na gammachiisu sagantaa abaa'ooti waan ta'eef. Namoonni namoonni gaggaariinis keessa jiru namoonni baay'ee cool yaadanii baay'ee gadi fageenyaan yaadanii rationalist jiru. Namoonni immoo sababuma ji'aan $30 gatii miseensummaa kanaa kaffaltuuf immoo kesheef laaqii sitti dibattu immoo guutteetti jira miti. Qomoo kee geddartee hololaan egaa ijoolleen maqaaf miseensa deeggarraa abaa'oo kana jedhanii hololaan tokkoffaadha. Jechuun baay'een ishee hojii irratti hin jirtu. Hololaan number one dhuguma harmayyuu mee waa tokko mee qori
akka sarootaa sitti yaateetu akka waan waboon kunis kanuma ishee qofa ta'e abaawwan kunis kaayyoon abaawwan kunis waan kan ishee ta'e akka kanatti wannoo itti jirti ijoolleen hubannaa qaban jiru maanguddoonni hubannaa qaban jiru warri qabsootti cichanii galata nu biraa qabu miidiyaa kanaan finnee gaaf tokko nan galateeffadhaanii ijoolleen immoo ganaa baratan abaawudhuma jedhanii jaallatu malee waanuma abaawoo sana kan hin beekne waanuma immoo waa xinnoo hojjetatanii fi maallaqatti kan akkuma siin jedhe kana doolaa dama darbataniif issi immoo kan wannoo jedhan jiru itti naariin adde saaliyaa ijoollee akkasitti naariin aatimma nama guddoo ijoollee geessifatti waan ta'eef ijoollee gurguddoo qabda waan ta'eef itti naariin ijoollee akkasii arrabsitu maal gootu yoo jiraatte bira darbiiti hojii aartii keetti hojjetu siyaasa ishee sitti dhiisi siyaasni keenya mataa nu dadhabsiise kun yeroo malee akka harrii sitti hin baafne si dulloomsa itti dhiisi mataa nama dhukkubsaa siyaasni gaafuma yeroo isaatti galma gaa ati aartii keeshee walalaa kana maalii kana waggaatti waggaa lamaatti yoo maallaqa argattee deemiti waan xinnoo nu hojjedhu waan ani itti si appreciate godhu keessaa immoo tokko isa biyya deemtu kanaati akka kana warra mootummaa jala si shukurkurtu. Thank you. Dhugaa warra video kana warra biltiginnaa kana jala si shukurkurtee simannaan qophaa'ee maal ta'ee taayyee dandaasi simatee maal gootee dhattee hoteela sii qabanii akkasiis hin goone ati amma si wajjin hin ture waan ta'eef taajjabbii. Ansi biraa biyyuu taajjabbiin suma geggeessee si fuudhee deebi'e waan ta'eef lama deemtu hundumaa keessatti ijoollee duukaa utaalta malee dhattee addis waraggaabaa biraa taayyee dandaafaa biratti hoteelli sii qabamee propagaandaa isaanii akka afuuftuuf meeshaan taaneefati. Taankii bareedduu koshoo akka kana itti fuudhe. Kanaaf meeshaa siyaasaas hin taane hamma ta'e aartiinuma kee waan kana deddeemtee wannoo kana farsoo kee kana farsoon hundaa'e farsootti illee nama tamtu garuu wantoota itti sanaa godhattee ijoollee keenya dudubbistee olii gaddeemtee dhuftee aartii kee immoo hojjetatteetta soo taankii kanadhaa kanaaf ajaa'ibsiifannaa kanas immoo siif qabaa jechuufani irra turee laataa wanta kana nan dheeressee laata namootatu maali nama na dubbatteen quuftu silaa barreessiteen quuftu silaa naan jedhee teekistiin argee tole kana caalaa isinitti dheeressuu dhumarratti Biyyoonsee Oromoo aartistii Oromoo galatoomii jabaadhuu kana booda immoo siyaasa ishee maalii ishee dhiisiiti hojii aartii hojii babbareedaa seenaa waa'ee Matakkal waa'ee Raayyaa waa'ee maalii walloo deemtee nu hojjettu kana dhaqii immoo seenaa nunnuqubaa iddootti hayyichi Oromoo Beekan gulummaa dhalatee achis dhaqeetii qoradhu waama danda'ellee hoosii gochuu baadhe yuutuubii keellee saabskraayib sii godha ammoo gara jallaa sanaa gara biyya shanee sana dhaqeetii achi shaneetti dhaqeetii alan ammoo sattaan immoo marroofaa kana bira dhaqeetii biyya marroofaa kana bira deemiitii dhaqeetii warra waboo kana nu jajjabeessi warra bosona jirtu kana aniyyuu xalaatti sii xaafa jechuun akka namni tokko xissitti hin jirtuuti biyya gara biyya Wallaggaa namni sin tuqu beekta miti kan ijoolleen Wallaggaa ijoollee sabboonta ta'a ijoollee aartii keetiin guddate waan ta'eef baay'een isaanii si jaallatu amma immoo gara sana deemiti waggaa lamas haa ta'u tokkos haa ta'u shanis haa ta'u dhaqiitii achi immoo waa tokko nu hojjetu tolee. Rabbi si wajjina ta'uu fayyaa ta'ee nagaa ta'ee daawwattoota koo egaa asuma irratti hin xumuraa yuutuubiin koo ODM Tube jedhama yeroo adda addaatti waa tokko na hangootanii nama istiidiyoo kootiifis gadi bahee maallaqa isinirraa hin funaanu silaa Oromoon kun doolaara tokko sitti kennee ka'ee kaballaa 100 si kabala waan ta'eef Oromoorraa maallaqa kadhachuun xiqqoo nama yaaddessaa kanaaf saabskraayibii qofa godha ODM Tube saabskraayib godha peejii kana laayik godha ani dhaamsi koo simbira geenyaanii galata waaqa daabboo faranjiitu naa kenna bishaanii laga faranjii Atlaantik Oshiniitu garana yaa'a bishaan ummaa sinirraa biddeenis bishaanis hin barbaadu garuu beekumsa koo siniin qoodaa muuxannoo siniin qoodaa siniin bashannansiisaa yaadaan Oromiyaa sinan gashaa waan Oromiyaa keessa jiru sinittan himaa neetwoorkiin koo biyya sana keessa iddoo hundaa waan jiruuf taajjabbiin xaxee fixeera biyya sana waan ta'eefi waan koronaa kanaas hin daganne egaa waaqayyo koronaarraa sinaa eeguu
fayyaa ta'aa ulfaadhaa yeroo gaarii qabaadhaa kan biraa artistoota biroo mataa keessa caccabsuudhaan amman boru walitti deebinutti har'aaf nagaatti naa ta'a ulfaadhaa.